Akkam jirtan daawwattoota keenya kabajamoo OMN Kaayiroo turaa oduu isiniif qabna oduu har'aatii waliin an Faayizaa Iliyaasi. Godina Harargee Bahaa Aanaa Qumbii keessatti gootonni Oromoo uummata Oromoo irraa diina qolachaa jiran Abdii Mahadii fi Ibraahim Balleessoo wareegamaniiti jiran. Gootonni kun duula liyyuu poolisiin uummata naannoo sanaa irratti godhaa turan dura dhaabbachaati turan. Loltoonni agaazii uummata keenya maqaa labsii hatattamaatiin golaa turanis dura dhaabbatanii lolaati turan. Loluma san irrattis wareegamaniiti jiran. Uummata Oromoo irratti hidhaa fi dararaan akkuma itti fufetti jira. Godina Shawaa Kibba Lixaa Aanaa Bachoo magaalaa Tulluboolloo keessatti kanaan dura namoota hedduu hidhuun isaanii ni yaadatama. Yeroo ammaa warreen hidhaman keessaa maqaa isaanii Barsiisaa Girmaa Caalaa bara dabre dararaa hedduun booda kan gadi lakkifaman, Shibbiruu Bayyanaa hojjetaa waajjira aadaa fi turizimii aanaa sanii kan tahanii fi hiriira guddaa adoolessaa irrattis mana hidhaa xollaa'ee kan turan, Barsiisaa Abbabaa Hangaasaa Piripaaraatoorii Tulluboolloo irra kan barsiisaa turan, Dooktar Sanyii Iddoosaa Hospitaala Tulluboolloo irraa, akkasumas Daanyee Boonsaa hojii dhuunfaa, Addunyaa Urgeessaa qotee bulaa. Namoonni kunniin mana isaanii irraa agaajiidhaan ukkaanfamanii fuudhamaniiti jiran. Iddoon isaan itti ukkaanfamanis hanga ammaa hin beekamne. Godina addaa naannawaa Finfinneetti kan argamtu waldaa kiristaanaatti uummata nagaan waaqeffataa ture koomaandi poostiin manatti itti seentee reebichaa fi hidhaan waltajjii adda facaasuun jiraattonni himaniiti jiran. Magaaluma tana keessatti badii tokko malee hawaasa hidhuunis itti fufeeti jira. Usmaan Abdulatiif waan qindeesse qaba. Godina addaa naannawaa Finfinnee magaalaa Burraayyuu keessatti waldaa kiristaana Oromoo hawaasni nagayaan itti waaqeffataa jiru koomaandi poostiin itti seentee waltajjii facaaftee warra achitti waaqeffataa ture hidhuu fi waldee san dhiitanii cufuu jiraataan magaalaa sunii tokko Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himan. Magaalaa Burraayyuutti yeroo darbe mana barumsaa Burraayyuu sadarkaa lammaffaa fuulduratti waldaa kiristaanaa takka jirti. Ishii uummata nagaa waaqeffataa turanii guyyaa saafaa itti bahanii warri gandaa fi hojjettoonni isaanii ergamtoonni itti yaa'anii walitti diiganii mana isaan keessatti waaqeffataa turanis diiganii warra achi keessaa sagadaa turan immoo mana hidhaatti guuranii turanii. Magaaluma tanatti wayita barattoonni sadarkaa lammaffaa qormaata fixanitti hidhamuu Dooktor Maraaraatiin wal qabsiisanii wayita barattoonni hiriira gaggeessan waraanni marsee hamma tokko akka gorsaa fakkeessanii Dooktor Maraaraan seera cabsee humna shororkeessitoota alaatii waliin wal qunnamu taachaa tanaaf hiine jechuudhaan olola dharaatiin barattoota fudhachiisuu yaalanis barattoonni rinciicanii gorsa isaaniitiif akka hin luuccawin namni kun akkana jechuudhaan himan. Dabalataan ammoo jimaataa dheengaddaa barattoonni sadarkaa lammaffaa Burraayyuu qormaata irra turanii isa booddee haala isaanii qormaata irra turanii yeroo qormaata turanii qoramanii ba'anii booddee barattoonni mormii dhageessisuuf jedhanii waan shakkaniif barattoota itti marsanii jaraan poolisootaan eegsisaa turanii. Isaa booddee anillee siisterii isaan keessaa qaba. Siisterii kiyya doozii baratti barattoota walitti qabanii Dooktar Mararaa kan nuti himee fi sababiin qaamolee siyaasaa shororkeessitoota biyya alaa jiran wajjin konnekshinii qabuu keenya jedhanii poolisiin Oromiyaa keessaa tokko akkasitti akka isaanitti himee fi deebisee isaanillee dhimma akkasii keessa akka isaan hin galle akka gorsuu yaaleedha kan isheen natti himte. Magaaluma tanatti uummataan bishaan isiniif galchina jechuudhaan sarara tokkoof ja'anii nama tokkorraa birrii 5,000 guuraa jiraachuun beekame. Dirqama itti tahee namni boombaa kana akka isaan ja'anitti galfates kan bishaan harkachaa hin jirre ta'uu jiraattonni dubbatan. Kanarraa kan hafee magaalaa Burraayyuu keessa hidhaan bakka adda addaatti cimtee itti fuftee jiraachuu wayita dhageenyu sababni hidhaa tana uume maali jennee jiraattota gaafannee deebii akkana jettu arganne. Jarri maali waan tokkollee badii hin dalagne bar. Akka tasaa kan isaan dhaqanii guyyaa sanbata guddaa irra miti malee utuu isaan sagadaa jiraniiti kan isaan itti cabsanii itti seenanii dhaqanii itti seenanii waldichi kan afaan Oromooti. Uummati achi keessa jiru marti isaallee Oromoodhaa deebisee afaan Oromootiin kan isaan waaqeffatan. Kanarraan kanas waa'ee dhimma isaan yaadan wajjin kan wal qabate hin jiru. Godina Harargee Lixaa aanaa Cirootti hojjettoonni mootummaa fi barsiisonni kolleejjii Rift Vaalii hidhamaa jiraachuun gabaafameeti jira. Barsiisonni Yuunivarsiitii Rift Vaalii barsiisaa Yuunivarsiitii Rift Vaalii kan tahan Dr. Baraarsaa Tibbaa dabalatee hanga ammaatti hojjettoonni mootummaa 20 ol ta'an hidhamuu isaanii jiraattonni OMN tti himan dabalata gabaasa kanaatiif Dammaqaa Nagaasaa. Jiraattonni godina Harargee Lixaa aanaa Ciroo bulchiinsa koomaand poostii labsii yeroo muddamsaa wayyaanee kanaan akkuma Oromiyaa bakkeewwan biroo sababa Oromoo ta'aniif qofa nagaan manaa bahanii galuu dadhabuu isaanii dubbatu. Jiruun nutti hadhaa'ee bakka dhaqnu dhabnee galgalaa ganama yaaddoon gadadamaa jiraachaa jirra jedhan. Hidhaa fi dararaan hammaateera. Hidhaan kun irra caalaa hojjettoota mootummaa fi barsiisota dhaabbilee barnootaa olaanaa irratti kan xiyyeeffate yoo ta'e illee dargaggoota umurii gadi aanaarraa hanga manguddoo umurii waggaa 65tti kan hammatedha. Manguddoota uummata naannoo biratti kabaja guddaa qabanii fi umurii waggaa 65 ta'an Haajii Aliyyii badii tokko malee qabamanii hidhamanii hiraarfamaa jiran jedhan. Jiraataan magaalaa Ciroo tokko akka nuuf ibsetti Yuunivarsiitii Kolleejjii Rift Vaalii keessaa hayyoonni Oromoo Oromummaa isaaniitiin yakkamanii hidhamaa jirani. Isaan keessaas Dr. Baraarsaa Tibbaa keessatti argamu. Dr. Baraarsaan barsiisaa fi itti gaafatamaa muummee barnootaa eegumsa fayyaa beelladootaati. Kana birattis miseensa paartii Koongiresii Federaalistii Oromooti. Filannoo kijibaa wayita dabree gaggeeffamee mootummichi 100% mo'achuusaa dharaan labsate irratti paartii Koongiresii Federaalistii Oromoo bakka bu'uun aanaa qunniitti hayyuu dorgomaa turanidha. Wayita amma hojii barsiisummaa isaanii irraa ukkaanfamanii hidhamanii hiraarfamaa jiran. Miseensa paartii Koongiresii Federaalistii Oromoo fi Oromoo ta'uu isaanii qofaatu isaan hiisise malee badiin dalagan akka hin jirre kan jiraattonni magaalaa Ciroo dubbataa jiran. Magaalaa Ciroo keessatti namni 20 qabamee ture al tokkotti kaabinoota wajjin iddoo tokko qabanii hidhanii turanii isaan wajjin bakka lakka qabame isaan keessaa namni ammasii Jileetti Ahmad nama Jileetti Ahmad jedhamu jira hojjetaa mootummaa kan biraati. Haalli jiru baay'ee rakkisaadha. Naannoo kanatti immoo fakkeenyaaf ijoollee qabanii jiru. Oromummaan iddoo kanatti bakka jiru kanatti Oromoo yoo taate maqaa ta'e tokko hin jiru. Oromoo ta'uudhaaf yakkamaadha yeroo ammaa kana. Akkuma Dooktar Baraarsaa guutummaa Oromiyaa keessatti wayita ammaa miseensonnii fi deeggartoonni paartii Koongiresii Federaalistii Oromoo jumlaadhaan hidhamanii hiraarfamaa jirani. Kanneen lubbuu isaanii dhabanis hedduudha. Kan biraan hafnaan dura ta'an paartii Koongiresii Federaalistii Oromoo Piroofeesar Mararaa Guddinaa Kamisa dabree 30 bara 2016 imala isaanii gara Awurooppaatti taasisan xumuratanii wayita gara biyyaatti deebi'an qabamanii hidhamuu isaanii aangawoonni mootummaa Ameerikaa fi Koomishiniin Gamtaa Awurooppaa cimsanii balaaleffachuun hatattamaan akka gadi lakkifaman gaafataniiru. Aangawoonni Ameerikaa akka jedhanitti himannaan Piroofeesar Mararaa irratti dhiyaatee jiru fudhatama akka hin qabnee fi yoo xiqqaate waggoota 20 darbaniif bareechanii akka Piroofeesariin beekan ibsaniiru. Gamtaan Awurooppaas cimsee akka akeekkachiisetti mootummaan kun rakkoo jiru furuuf gara waltajjii mariitti akka dhufu eegna malee hidhaa hoogganaa paartii kanaa miti jedheera. Tarkaanfii itti aanu fudhachuudhaafis gamtaan Awurooppaa irratti hojjetaa akka jiru karaa dubbii himtuu koomishinichaatiin jimaata dabree beeksiseera. Godina Arsii aanaa jajuu keessatti miseensota Koongiresii Federaalistii Oromootii fi hawaasa keessa deemanii namoota barbaadan hidhaa jiraachuun beekame. Aanuma tana keessatti kiniin hin beekamne hawaasa dirqisiisanii liqimsiisaa jiraachuun hibatame. Dabalata gabaasa kanaatiif Usmaan Abdulatiif. Godina Arsii aanaa Jajuu gandoota gammoojjiitti miseensota Koongiresii Federaalistii Oromootii fi namoota sochii hawaasaatiif sababa tahan ja'anii yaadan hidhaa jiraachuun beekame. Amma duraas aanuma kanarraa namoota 300 ol guuranii achi buuteen isaanii dhabamuu fi yeroo ammaan tanaa manguddoota gorfatanii ijoollee barbaadan karaa manguddootiin ifa harkatti galfachuuf akka buxaalaa jiran jiraataan aanaa sanii tokko Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Godina Arsii aanaa Jajuu gandoota gammoojjii ganda Alaagaa Dureetti fi Alaagaa Dure jechuudha. Haalli jiru yeroo ammaa kana yaaddessaadha. Akkuma jiruun paartiilee Koongiresii Federaalaa Oromoo fi hawaasa kamiyyuu marsa lammaffaa jedhanii guuraa jiranii marsaa lammaffaa jedhanii guuraa jiranii darba. Kanaan durallee karaa nama 300 jechuudha. Ana sanarraa kaasanii achi buusee jedhanii jiru. Inni lammaffaa immoo motorri akka jiru guuramee jira. Waliigalamuu rakkooleen jiru qoricha finii liqimsaa jedhanii finii waan isaan beekamu uummata gidduu nyaachisaa jiru. Aanuma kanatti dhukkuba fuulduratti isinitti dhufu isinirraa ittisa jechuudhaan kiniina maalummaan isaa hin beekamne gandarra deemanii dirqiidhaan namoota liqimsiisaa akka jiranii fi namoonni kiniina kana liqimsan yaratanii dhukkubsatanii ciisaa akka jiran dubbatan. Kiniinni kan namu kun ijoollee amma lafaa kaatuu fi namoota gurguddaafis gos tokko kan namaa akka jiruu fi akkasuma dhiira caalaa shamarran kiniina kanaan miidhamaa jiraachuun beekame. Haalli jiru kun guutuu biyyattii keessaa Arsii akkuma jiru. Arsii baate bakka Arsii baate kanarratti xiyyeeffannoo guddaan kan jiru. Akkasuma ijoollee achi buutee dhabni jira ijoolleen jalqabaa qaban jechuudha maskaraamii keessa qaban. Ijoolleen biyya ishee jirtullee ijoolleen qaata maskaraamii keessa fuudhamtee tartee makiinaa ishee mojaatu achi fuudhame achi buuteen karaa isaan jiran ijoolleen oolu sitti ijoolleen achi jirtu ijoollee fedhatee bakka jirtu bakkuma jirtu gaafachuu yookiin bakka jirtu yookiin. Manguddoon naannawa sanii keessattuu Arsii Bahaatti argaman ijoollee waraanni diinaa guuraa jiru tana akka ilmaan isaaniitti ilaalanii diina jalaa baraarsuu fi Oromoon guutuu Oromiyaa keessa jiran daran walitti dhihaatanii diinaaf wal saaxiluu irraa akka if birratan namni nuti dubbifne kuni dhaamsa sabboonummaa kana maayirattis dhaammatan. Abbaan qabeenyaa Oromoo beekamaan Haaji Baatii Wootiyyee kan jedhaman yeroo hajjii umraa irraa galan buufata xayyaaraa Booletti kaleessa loltoota agaaziitiin ukkaanfamanii mana hidhaatti darbafamaniiti jiran. Kun kanaan ta'ee osuma jiruu godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashamannee keessatti abbaan qabeenyaa Haaji Baatii akkuma abbootii qabeenyaa Oromoo biroo sababa Oromummaa isaaniitiif hidhamanitti innis Oromummaan isaa akka yakkaatti ilaalame mana hidhaatti darbamanii hiraarfamaa jiraachuun beekame Dammaqaa Nagaasaa waan qindeesse qaba. Jiraataan magaalaa Shaashamannee tokko hidhamuu Haaji Baatii Wootiyyee ilaalchisee yaadanuuf kenneen abbaan qabeenyaa beekamaa kun nama uummata isaaniitiif dhimmanii fi rakkataa gargaaruurra kan darbe nama badii dalagan miti. Mootummaan kun kan ittiin yakkee mana hidhaatti isaan darbe Oromoo ta'anii qabeenya horuu isaaniitis jedha. Mootummaan kun Oromoonni qabeenya akka hin horanne akeeka qabu qabasii jedha. Ragaan qaban tokko illee hin jiru. Wanni argan tokko illee hin jiru. Wanni isaan yeroo isaan gargaaran maallaqa ofii baasanii gargaaranii kennan tokko illee wanni argan hin jiru. Wanni isaan nyaatan ammoo Oromoo qabsoo uummata Oromoo kana duubatti hambisu. Dinagdee uummata Oromoo kana duubatti hambisu. Abbaan qabeenyaa dinagdee uummata Oromoo duubatti dadhabsiisuuf malee wanni biraa waan nyaatan hin jiru. Abbootiin qabeenyaa Shaashamannee keessa hedduu jiru. Amaara Amaarri hin jira, Guraageen hin jira, Walaayitaan hin jira, tokko fayyadamu hin jiru. Oromoo qofa fayyadamu, Oromoo qofa, Oromoo qofa. Fayyada Oromoo qofa. Dura namni hedduu akka jiran abbootii qabeenyaa ijoo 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 wanni jedhamu makkalaa jedhamu fayyadamu. Abbootii amantaa ni jedhaman imaama masjidaa, imaama masjida jedhaman biyya Shaashamannee imaama masjidaa jedhamu suuratti Muhammad Badhaasoo jedhamu. Wanti isaanii kanamaa kana jedhamu. Kun ammoo ragaa qabaatanii osoo hin ta'in dinagdee uummata Oromoo irratti hambisuudhaaf. Dinagdee uummata yaadni isaanii akkasii. Garuu rabbiin hin jira. Akka isaan jedhan hin taasisu rabbi waan rabbi jedhee ta'a waan ta'eef akka isaan jedhan hin ta'u rabbitti hirkannaa nuti rabbitti amannaa rabbi nu eeggannaa waaqa abdannaa. Haaji Baatii Wootiyyeen Hajii umraaf gara Saawud Arabiyaa Makkaatti malanii wayita achii deebi'an odoo firoottan isaanii fi maatii isaaniin waliin argarre humnooti tikaa sirnichaatiin buufata xiyyaara Booleetti ukkaanfaman. Hanga ammaattis maatiin isaanii waan isaan keessa jiran hin beekani. Akka odeeffannoo dhufaa jirutti mana hidhaa Maa'ikalaawii keessatti hidhamanii hiraarfamaa jiraachuu akka hin oolle namni kun kan dubbatan. Sababiinsaas abbootiin qabeenyaa Oromoo godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashamannee fi naannoo ishiirraa qabaman marti isaanii Maa'ikalaawwitti hidhamanii hiraarfamaa jiru. Oromoonni magaalaa Shaashamannee fi naannawaa ishii hidhamuu abbootii qabeenyaa Oromoo kanaan wayita ammaa aarii guddaa keessa jiran. Hanga roorri isaan kun isaanirraa buqqa'utti qabsoo mirgaa taasisaa jiranis kan itti fufan ta'uu murteeffatanii jiranii jedha namni kun. Uummanni abbootiin qabeenyaa hidhamaniifis wanni sodaatanii wanni duubatti deebi'anii hidhanii sodaa hidhaa sodaa namni manaa bahuu dhabeellee mana ciisee malallee hin jiru. Garuu kun ammoo maaliif hidhamanii amma wanni Itoophiyaa keessa jiru maaliif hidhamanii maal balleessanii hidhamanii akkamitti hidhamanii yeroo kam hidhamanii maal ta'anii wanni gaafiin kun hin jiru. Maaliif hidhaman tasuma wanni maaliif hidhaman jedhu hin jiru. Maaliif dhugaan wanni hin jiru. Maaliif hidhaman yeroo jedhamu yeroo dimokiraasiin Oromiyaa keessa jira. Yeroo dimokiraasiin Itoophiyaa keessa jira. Gaafiin kunuu awwal wajjin maaliif hidhaman gaafiin jedhu kun yoo dimokiraasiin jiraate maaliif hidhaman jedhanii gaafatu. Dimokiraasii waan hin jirreef justice freedom waan hin jirreef gaafiin gaafatamuu wanni gaafatamuu hin jiru. Maaliif ammoo mootummaan abbaa irreeti kan ittiin bulaa jiru mootummaa abbaa irree waan ta'eef gaafii gaafachuu gonkumaa hin danda'amu. Egaan daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo OMN kaarota irraa oduun isiniif qabnu kanuma fakkaataa qophiilee OMN kanneen hafan waliin turtii gaarii. Caaftee warra achitti waaqeffataa ture hidhuu fi waldee san dhiitanii cufuu jiraataan magaalaa sunii tokko Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himan. Magaalaa Buraayyuutti yeroo darbe mana barumsaa Buraayyuu sadarkaa lammaffaa fuulduratti waldaa kiristaanaa takka jirti. Ishii uummata nagaa waaqeffataa turanii guyyaa saafaa itti bahanii warri gandaa fi hojjettoonni isaanii ergamtoonni itti yaa'anii walitti diiganii mana isaan keessatti waaqeffataa turanis diiganii warra achi keessaa sagadaa turan immoo mana hidhaatti guuranii turanii. Magaaluma tanatti wayita barattoonni sadarkaa lammaffaa qormaata fixanitti hidhamuu Dooktor Maraaraatiin wal qabsiisanii wayita barattoonni hiriira gaggeessan waraanni marsee hamma tokko akka gorsaa fakkeessanii Dooktor Maraaraan seera cabsee humna shororkeessitoota alaatii waliin wal qunnamu taachaa tanaaf hiine jechuudhaan olola dharaatiin barattoota fudhachiisuu yaalanis barattoonni rinciicanii gorsa isaaniitiif akka hin luucawin namni kun akkana jechuudhaan himan. Dabalataan ammoo jimaataa dheengaddaa barattoonni sadarkaa lammaffaa Burraayyuu qormaata irra turanii. Isa booddee haala isaanii qormaata irra turanii yeroo qormaata turanii qoramanii ba'anii booddee barattoonni mormii dhageessisuuf jedhanii waan shakkaniif barattoota itti marsanii jaraan poolisootaan eegsisaa turanii. Isaa booddee anillee siisterii isaan keessaa qaba. Siisterii kiyyateetii baratti barattoota walitti qabanii Dooktar Mararaa kan nuti himee fi sababiin qaamolee siyaasaa shororkeessitoota biyya alaa jiran wajjin konnekshinii qabuu fi jedhanii poolisiin Oromiyaa keessaa tokko akkasitti akka isaanitti himee fi deebisee isaanillee dhimma akkasii keessa akka isaan hin galle akka gorsuu yaaleedha akka isheen natti himte. Magaaluma tanatti uummataan bishaan isiniif galchina jechuudhaan sarara tokkoof ja'anii nama tokkorraa birrii 5,000 guuraa jiraachuun beekame. Dirqama itti tahee namni boombaa kana akka isaan ja'anitti galfates kan bishaan harkachaa hin jirre ta'uu jiraattonni dubbatan. Kanarraa kan hafee magaalaa Burraayyuu keessa hidhaan bakka adda addaatti cimtee itti fuftee jiraachuu wayita dhageenyu sababni hidhaa tana uume maali jennee. Daawwattoota keenya kabajamoo OMN Kaayiroo turaa oduu isiniif qabna. Oduu har'aatii waliin an Faayisaa Iliyaasi. Godina Harargee Bahaa Aanaa Qumbii keessatti gootonni Oromoo uummata Oromoo irraa diina qolachaa jiran Abdii Mahadii fi Ibraahim Balleessoo wareegamaniiti jiran. Gootonni kun duula liyyuu poolisiin uummata naannoo sanaa irratti godhaa turan dura dhaabbachaati turan. Loltoonni agaazii uummata keenya maqaa labsii hatattamaatiin golaa turanis dura dhaabbatanii lolaati turan. Loluma san irrattis wareegamaniiti jiran. Uummata Oromoo irratti hidhaa fi dararaan akkuma itti fufetti jira. Godina Shawaa Kibba Lixaa Aanaa Bachoo magaalaa Tulluboolloo keessatti kanaan dura namoota hedduu hidhuun isaanii ni yaadatama. Yeroo ammaa warreen hidhaman keessaa maqaa isaanii Barsiisaa Girmaa Caalaa bara dabre dararaa hedduun booda kan gadi lakkifaman, Shibbiruu Bayyanaa hojjetaa waajjira aadaa fi turizimii aanaa sanii kan tahanii fi hiriira guddaa adoolessaa irrattis mana hidhaa xollaa'ee kan turan, Barsiisaa Abbabaa Hangaasaa Piripaaraatoorii Tulluboolloo irra kan barsiisaa turan, Dooktar Sanyii Iddoosaa Hospitaala Tulluboolloo irraa, akkasumas Daanyee Boonsaa hojii dhuunfaa, Addunyaa Urgeessaa qotee bulaa. Namoonni kunniin mana isaanii irraa agaajiidhaan ukkaanfamanii fuudhamaniiti jiran. Iddoon isaan itti ukkaanfamanis hanga ammaa hin beekamne. Godina addaa naannawaa Finfinneetti kan argamtu waldaa kiristaanaatti uummata nagaan waaqeffataa ture koomaandi poostiin manatti itti seentee reebichaa fi hidhaan waltajjii adda facaasuun jiraattoonni himaniiti jiran. Magaaluma tana keessatti badii tokko malee hawaasa hidhuunis itti fufeeti jira. Usmaan Abdulatiif waan qindeesse qaba. Godina addaa naannawaa Finfinnee magaalaa Burraayyuu keessatti waldaa kiristaana Oromoo hawaasni nagayaan itti waaqeffataa jiru koomaandi poostiin itti seentee waltajjii hidhaa jiraachuun beekame. Aanuma tana keessatti kiniin hin beekamne hawaasa dirqisiisanii liqimsiisaa jiraachuun hibatame. Dabalata gabaasa kanaatiif Usmaan Abdulatiif. Godina Arsii Aanaa Jajuu gandoota gammoojjiitti miseensota Koongiresii Federaalistii Oromootii fi namoota sochii hawaasaatiif sababa tahan ja'anii yaadan hidhaa jiraachuun beekame. Amma duraas aanuma kanarraa namoota 300 ol guuranii achi buuteen isaanii dhabamuu fi yeroo ammaan tanaa manguddoota gorfatanii ijoollee barbaadan karaa manguddootiin ifa harkatti galfachuuf akka buxaalaa jiran jiraataan aanaa sanii tokko Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Godina Arsii Aanaa Jajuu gandoota gammoojjii ganda alaagaa dureetti fi alaagaa dure jechuudha. Haalli jiru yeroo ammaa kana yaaddessaadha. Akkuma jiruun paartiilee Koongiresii Federaalaa Oromoo fi hawaasa kamiyyuu marsa lammaffaa jedhanii guuraa jiranii marsaa lammaffaa jedhanii guuraa jiranii darba. Kanaan durallee karaa nama 300 jechuudha. Ana sanarraa kafalamee achi buusee jedhamee jiru. Inni lammaffaa immoo motorri akka jiru guuramee jira. Waliigalamuu rakkooleen jiru qoricha kiniinii liqimsaa jedhanii kiniinii waan isaan beekamu uummata gidduu nyaachisaa jiru. Aanuma kanatti dhukkuba fuulduratti isinitti dhufu isinirraa ittisa jechuudhaan kiniina maalummaan isaa hin beekamne gandarra deemanii dirqiidhaan namoota liqimsiisaa akka jiranii fi namoonni kiniina kana liqimsan yaratanii dhukkubsatanii ciisaa akka jiran dubbatan. Kiniinni kan namu kun ijoollee amma lafaa kaatuu fi namoota gurguddaafis gos tokko kan namaa akka jiruu fi akkasuma dhiira caalaa shamarran kiniina kanaan miidhamaa jiraachuun beekame. Haalli jiru kun guutuu biyyattii keessaa Arsii akkuma jiru. Arsii baate bakka Arsii baate kanarratti xiyyeeffannoo guddaan kan jiru. Akkasuma ijoollee achi buutee dhabni jira ijoolleen jalqabaa qaban jechuudha. Maskaraamii keessa qaban. Ijoolleen biyya ishee jirtullee ijoolleen qaata maskaraamii keessa fuudhamtee tartee makiinaa ishee mojaatti achi fuudhame. Achi buuteen karaa isaan jiran ijoolleen eenyu sitti ijoolleen achi jirtu nama ijoollee fedhatee bakka jirtu. Bakkuma jirtu gaafachuu yookiin bakka jirtu yookiin. Manguddoon naannawa sanii keessattuu Arsii Bahaatti argaman ijoollee waraanni diinaa guuraa jiru tana akka ilmaan isaaniitti ilaalanii diina jalaa baraarsuu fi jiraattota gaafannee deebii akkana jettu arganne. Jarri maal waan tokkollee badii hin dalagne bar akka tasaa kan isaan dhaqanii guyyaa sanbata guddaa irra miti malee utuu isaan sagadaa jiraniiti kan isaan itti cabsanii itti seenanii cabsanii itti seenanii waldichi kan afaan Oromooti. Uummati achi keessa jiru marti isaallee Oromoodhaa deebisee afaan Oromootiin kan isaan waaqeffatan. Kanarraan kanas waa'ee dhimma isaan yaadan wajjin kan wal qabate hin jiru. Godina Harargee Lixaa Aanaa Cirootti hojjettoonni mootummaa fi barsiisonni kolleejjii Rift Vaalii hidhamaa jiraachuun gabaafameeti jira. Barsiisonni Yuunivarsiitii Rift Vaalii Barsiisaa Yuunivarsiitii Rift Vaalii kan tahan Dr. Baraarsaa Tibbaa dabalatee hanga ammaatti hojjettoonni mootummaa 20 ol ta'an hidhamuu isaanii jiraattonni OMN tti himan. Dabalata gabaasa kanaatiif Dammaqaa Nagaasaa. Jiraattonni godina Harargee Lixaa Aanaa Ciroo bulchiinsa koomaand poostii labsii yeroo muddamsaa wayyaanee kanaan akkuma Oromiyaa bakkeewwan biroo sababa Oromoo ta'aniif qofa nagaan manaa bahanii galuu dadhabuu isaanii dubbatu. Jiruun nutti hadhaa'ee bakka dhaqnu dhabnee galgalaa ganama yaaddoon gadadamaa jiraachaa jirra jedhan. Hidhaa fi dararaan hammaateera. Hidhaan kun irra caalaa hojjettoota mootummaa fi barsiisota dhaabbilee barnootaa olaanaa irratti kan xiyyeeffate yoo ta'e illee, dargaggoota umurii gadi aanaarraa hanga manguddoo umurii waggaa 65tti kan hammatedha. Manguddoota uummata naannoo biratti kabaja guddaa qabanii fi umurii waggaa 65 ta'an Haajii Aliyyi badii tokko malee qabamanii hidhamanii hiraarfamaa jiran jedhan. Jiraataan magaalaa Ciroo tokko akka nuuf ibsetti, Yuunivarsiitii Kolleejjii Rift Vaalii keessaa hayyoonni Oromoo Oromummaa isaaniitiin yakkamanii hidhamaa jirani. Isaan keessaas Dooktar Baraarsaa Tibbaa keessatti argamu. Dooktar Baraarsaan barsiisaa fi itti gaafatamaa muummee barnootaa eegumsa fayyaa beelladootaati. Kana birattis miseensa paartii Koongiresii Federaalistii Oromooti. Filannoo kijibaa wayita dabree gaggeeffamee mootummichi 100% mo'achuusaa dharaan labsate irratti paartii Koongiresii Federaalistii Oromoo bakka bu'uun aanaa Qunniitti hayyuu dorgomaa turanidha. Wayita amma hojii barsiisummaa isaanii irraa ukkaanfamanii hidhamanii hiraarfamaa jiran. Miseensa paartii Koongiresii Federaalistii Oromoo fi Oromoo ta'uu isaanii qofaatu isaan hiisise malee badiin dalagan akka hin jirre kan jiraattonni magaalaa Ciroo dubbataa jiran. Magaalaa Ciroo keessatti namni 20 qabamee ture, al tokkotti kaabinoota wajjin iddoo tokko qabanii hidhanii turanii. Isaan wajjin bakka lakka qabame san keessaa namni ammasii Jileetti nama Jileetti Ahmad jedhamu jira, hojjetaa mootummaa kan biraati. Haalli jiru baay'ee rakkisaadha. Naannoo kanatti amma fakkeenyaaf ijoollee jirtuu qabanii jiru. Oromummaan iddoo kanatti bakka jiru kanatti Oromoo yoo taate maqaa ta'e tokko hin jiru. Oromoo ta'uudhaaf yakkamaadha yeroo ammaa kana. Akkuma Dooktar Baraarsaa, guutummaa Oromiyaa keessatti wayita ammaa miseensonnii fi deeggartoonni paartii Koongiresii Federaalistii Oromoo jumlaadhaan hidhamanii hiraarfamaa jirani. Kanneen lubbuu isaanii dhabanis hedduudha. Kan biraan hafnaan dura ta'an paartii Koongiresii Federaalistii Oromoo Piroofeesar Mararaa Guddinaa Kamisa dabree Sadaasa 30 bara 2016 imala isaanii gara Awurooppaatti taasisan xumuratanii wayita gara biyyaatti deebi'an qabamanii hidhamuu isaanii aangawoonni mootummaa Ameerikaa fi Koomishiniin Gamtaa Awurooppaa cimsanii balaaleffachuun hatattamaan akka gadi lakkifaman gaafataniiru. Aangawoonni Ameerikaa akka jedhanitti, himannaan Piroofeesar Mararaa irratti dhiyaatee jiru fudhatama akka hin qabnee fi yoo xiqqaate waggoota 20 darbaniif bareechanii akka piroofeesariin beekan ibsaniiru. Gamtaan Awurooppaas cimsee akka akeekkachiisetti, mootummaan kun rakkoo jiru furuuf gara waltajjii mariitti akka dhufu eegna malee hidhaa hoogganaa paartii kanaa miti jedheera. Tarkaanfii itti aanu fudhachuudhaafis Gamtaan Awurooppaa irratti hojjetaa akka jiru karaa dubbii himtuu koomishinichaatiin Jimaata dabree beeksiseera. Godina Arsii Aanaa Jajuu keessatti miseensota Koongiresii Federaalistii Oromootii fi hawaasa keessa deemanii namoota barbaadan